Jawaar Mohaammed gaaffiif deebii BBC waliin taasisaniin namoonni Obbo Jawaar Mohaammed gaaffiif deebii BBC waliin taasisaniin namoonni ilaalcha isaanii qeeqan hirmaannaa koo siyaasa biyyaalessaa irratti na yaachisanii hin beekanii jedhan. Dhaabni isaanii Adda Bilisa Baasaa Uummata Tigraay waliin hojjechuu danda'a gaaffii jedhu waa'ee nageenyaa fi filannoo irrattis dubbataniiru kuno. Ani egaa qabsoo uummata Oromoo keessatti kan guddatte qabsoo uummata Oromoo kan gaggeessaa ture. Ani durarraas kan hin aman wanti Oromoodhaaf hin taane saba biraatiif hin ta'u, wanti saba biraatiif ta'u immoo Oromoodhaaf hin ta'a. Ilaalcha biyya kana mormuun mirga. Warri ilaalcha biyya kana hubatanis osoo hubatanis warri morman jiran kuni kabajamuu qaba. Ilaalcha federaalizimii dhugaa, federaalizimii cimaa saboonni ittiin of bulchanii biyya immoo waliin bulchan biyya kanaaf barbaachisaadha jennee qabannee kan dhiyaannu. Sagaleen nuu kennamu wayyaba ta'ee yookaan argamu taate mootummaa ni ijaarra. Mootummaa ijaarru san keessatti warri nu deeggares warri nu mormes walqixa tajaajilama, walqixa itti fayyadama, walqixa immoo seeraaf abboomamee kan bulu ta'a jechuudha. Kanaaf sun baay'ee waan naachisu miti. Ayyee Adda Bilisa Baasaa Uummata Tigraayis ilaalcha federaalizimii leellisuu hin qaba jedhaa. Tarii ilaalcha federaalizimii warra leellisan kana kan akka keessanii wajjiniin hojjechuudhaaf utuu gaaffii dhiyeesse paartiin ati keessa jirtu kun waan simatu sitti fakkaata? Ejjennoo nama isaan qabatan kun bifa lamaan ilaalamuu qaba. Tokkoffaa waa'ee federaalizimii irratti ciccaan isaan godhan angoorraa waan bu'aniif malee dhugaadhaan hin miti kan jedhu ni jira. Gara kaanee immoo qe'ee isaan irratti naannoo Tigraay irratti akka paartii naannoo san bulchuutitti dansaaf fedhii naannoo sanii qeera mootummaa fayyadamanii yookaan falman taate ni danda'u kan jedhuudha. Sanii asitti garuu TPLF gara paartilee nuti keessa jirrutti gara paartilee Oromootitti dhufatanii diinata godhatanii waliin hojjetan kan jedhamu hin yaadamu. Maaliif xaaxaa yaadachiisaa gama lafiduu hin dandeenyu hin barbaannusi. Lammaffaan immoo TPLFis paartii biyya bulchuu warri PPTis warra biyya bulchuu xaaxaan isaan keessaa xaaxaa warra kaleessa waliin biyya nyaachaa biyya coraa ture har'a walwaa akka ta'eti. Kana finnee qarsoo qulqulluu, qarsoo dhugaa, qarsoo dhiigaa uummata keenyaa ittiin tureessus hin barbaannu. Uummata Tigraay kabajaa qabna. Hoogganoota Tigraay wajjin hin mari'anna, hin haasofna. Haa taatu garuu TPLF gara gurmuu keenyatti finnee qarsoo keenyas tureessuu hin barbaannu. Namoonni baay'een amantaa fi eenyummaan walirratti ka'uun osoo jiru yoo filannoo itti daballe ittuu biyyi kun yaaddoo hamaa keessa galtii jedhanii kaasu. Ati yaaddoo sana qabdaa haala amma argaa jirrurraa? Yaaddoon jira paartiin biyya bulchu walga'ii guyyaa lama dura godhaniinis filannoon kun bara kan akka godhamu barbaadneedhanii jiru. Qophiin gahaan hin jiraa yoonaan jettee hin jiru. Bara kanarra caalatti kan uumaa jiru wanti namoonni akka kiyyaatis filannootti akka seennuuf nu dirqisiise laafina failure of leadership hooggansi amma jiru kun agarsiisedha. Hayyuun biyyatti walitti dhufee waliin mari'achuu haalli dandeessisu moo dhabuu isaati. Filannoon kun haala kana akka nammeessineef ammas falli jiru hooggansi siyaasaa bifa adda addaa keessa jiru walitti dhufee waliin mari'achuudhaan wal hubannoodhaan yoo deeme walitti dhufeensi filannoo duraatis filannoo booddees akka dhufe hanqisuun ni danda'ama. Adeemsa filannoo gufachiisudha. Adeemsa filannoo gara tokkotti akka jallatu yookaan yaalamu taate kun walitti dhufeensa kana hammeessatti kan deemu. Kun akka hin dhufne immoo wal amantaan karoorri waloo akka bahu irratti hojjechuu danda'uu qabanii. Kanumaaf gaaddisa hooggansa Oromoodhaa mee kan deemaa jirru hamma tokko Oromiyaa keessatti fooyyeenni kan agartu kanarraa kan ka'e garuu gaarii nu gama keenyan beekama keenya bahuudhaaf sochii eegallee jirra.